Akkam jechuu jirta? Wayi nan jiru jiru Khalid na dhaga'i. Yoo siin fuudhaa jette tamaam boru ganama ni kana gochuu dandeessa. Waa'ee na siin jiru godhudha jalqaba irratti. Yoo siin fuudha jette isirraa ni kaabusuu qabda. Nikaa isii qabuusi. Ee ni hiikale. Yaani isii irraa yoo nikaa hin buusin si fuudhuu hin Hin danda'u. dandeessu. Akkamiin? Hin dandeessu kalaas gaa. Anaa jee hin fadhan masaanuu. Ati isin lama. Masaanuu hin fadhan. Isin isin. Naatutu masaanuu feene. Sitti siin siin ta'a. Waan jechuu kun siin ta'a. Kottu seeni sin jedhe hin argita. Akkana maraatiin na yaamtaa bara. Maal Khalid? Maali? Kottu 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 seen jettaa bara. Akka nama Bar bar hay gabbaatee jennaan lubbuun kana na keessa gabbaa'ee barka. Turteeti jennaan. Wayyaa rabbii kiyya. Jaalaluma akkanatti silaa Oromoon tun gartee mi jaalala beenatee kijibuun kana suriisan. Hin kijiban. Amma jechuun Ana kijibaa hojii. angabboo jechaaf hayyee maali? Angabboo jechaaf maaltu maal taate? Eessa dheeyte mucayyoon tun? Dhiiroo eessa deemte? Gaduma si eega akka baatii soomaa baatii soomaa namni yoom baati har'a moo boru baati jedheetu waan barra addeessa soomaa ni beektaa mire. Haay sooma sooma. Yaa? Sooma siyaa godhu. Baatii soomaa namni akkamitti akkana dhaabatee gadi eegaa bara. Yoom baati dhiiroo? Yoom baati dhiiroo? Baati soomanaa. Ee baatii soomanaa akkasittiin akkana jedhee ilaala namni samii gubbatti. Anillee akkuma baatii soomaa sanitti egaa dhiiroo eessa dheeyte? Eessa jirti? Maa turte? Qoy amma maal taate? Maal inni naamti bara waan naamte baraaf hin himne dubbii kana biraa. Waa meeqan shakkasa? Eh? Ma waa meeqan shakka uwwati gadi baatu? Maal shakkita? Dhiiroo gabbaateen masaanuu wayii wal lolti yookaan immoo murduwaanii wayii wal lolti. Masaanuu bar mana kana keessaa baasna malee nuti masaanuudhaaf jennee. Masaanuu wayii wal lolti. Dhiiroo ammootu wayii aartee fa'a baatee deemti. Qaramiin deemaa. Tamaam. Eessa dheeyte jedhee eessa dheeyte jedheetiin maan osuma akkasii si eegu si eeguutiin qabatta wayii eessa turte? Eessa dheeyte? Bakka fedhe haa turu. Dubbiin dheeratin akka dulloota dubbii takka lama ni isaaf dabar dubbiin. Dubbiin isaaf dabar. Dullatti naa jettaa? Akka dulloota naa jette moo? Akka dulloota naa jette jirta? Jechuun kiyya. Bar dubbii isaaf teessee isaaf takka lama teessee ni isaaf dabar. Duuba Dubbiin nyaati ka dubbiin nyaatu jirta. Eka maali barsituu kanaan jedhaa. As kennu fidi fidi fidi. Haa ta'u waan naa fidde tani sitti hin garsiiftu natti garsiifa. Hin jiru amma dhiisee jira. Dhiiseetiin jira. Haali wallaa wal lollaa akka. Maaltu wal lolchisiisa ree? Wal lollaa. Maaltu wal lolchisiisa? Hayyaa Khaalid natti as baasi. Maaltu wal lolchisiisa? As baasi hayyaa as baasi. Makattaa fiddiisaa. Na garsiisi. Makattaa namaa soofaa namaa galchuu deemna. Maal namaa galchu deema? Galchina ka soofaa nama duuba fudhattee fiddiista. Soofaa namaati. Eh. Wallaahi qarraatti dheetiin guba akka. Waan namaa moo? Haraama ka haraama hin dalagin. Qarraatti dheetiin guba boo. Maal Lees waan taate? nama duniyaa. Amma mi'aan jabaa irraa dhiisiti waan baantu nuti as baasi ka Khaalid ana immoo waa kana. Guyyaa sanarraa fuudhu. Anas na bayyumaa kana eetutu kinaarsti. San dura shakam shakam shakam. Aboo shakam shakam boot kalas baasu Wallaahi karmeela nama natti baasi. beekutti nama beekutti wanni akka karmeelaa mi'aawu hin jiru. Akkuma jaalatti mi'aawu sani karmeelaa mi'aawu. Isii xaamii ilaalme kamma silaa. Xaami ilaali. Eewa. Khaalid tan jabaa irraa dhiisiti ana kana gartee men ijoollee miti ijoollee teetiif geessatti ana. Ijoollee mi'aana ijoollee dha nyaata. Ana ijoollee dha. Ati ijoolleedha gatiisi. Maal taasise fidi? Ijoollee fi kan takka. Ijoollee saalaa keessatti gayyaa. Anuu ijoollee dha fide. Ijoollee saalaa keessatti gayyaameti kan na naa asu jirtaan kormeelaa Egaa fide. Fuulatti gasimbisina. Ani ijoollee dha. Egaa ijoolleen ta'in ana ijoollee dha bagas. An ijoollee miti. Ijoolleedhaaf kan malee namni waan akkana kana daa'ima kana waan akkana bitee naa bittu. Ani nu waggati akka wanti attu dhiiroo maaluma naa fidee lubbuu tanaaf fidee lubbuu tanaaf fidee lubbuu na rakkite san booda as baasta. Kaasin baasettu as baase ammaan tana. Hin jiru siin jedhee bara. Deem hin jiru. Soo janjabaan qabu as kan. Hin jiru haras. Kaas as kan. Umurtuwaanii kenna jira. Umurdu'anii fi maa isumaaf hin geessirree jalqabu maa Ati duuba maal jette? deemee numarraa ish umurdu'anii maa isii kannita Maal jette? leesh leeshif kan taafisiidha Sitti deeka. anaaf fidde moo isii fidde jalqabu Mootiin harka qabattee ati fudhachuu dinnaan bakka muursi sirra qabadhee anaaf fidde moo isiidhaaf fidde tiim duraan Dura simaan fidee amma ati dinnaan kenne bire. duuba erga naaf fidde leesh isii kannita waan naaf fidde takka Jaartitii haa waan kenne. jaarti haalli afaan keeti afaan kee qabadhu askanni askanni deemi raafiti kaifiti Akka? haali kaifi tolaan Akka? tolaan fidi waan isa kan as kan ijee kai osoo nan manatti hin leeyne kai gurfaa isitti osoo nan ittiin seenne waan isii Ati mashaakila waan naa gurguddaa fiddee la mushaakila mushaakila jinni Sa'a maali? waan naa fiddee isiidhaaf kan ittiin deeffiti. Kai fitti raas raas tu Laal. waan guuradhee taa'u siin tu mutee baas kai Kan guutumu. kai Nama kaa kai gara. sirriitti hin fixa kai Baadiyyaa. baadiyyaa jettee na dhoyta. Askanni askanni ayyaa askanni dafi qaalit askanni Akka fiti na tumtee narraa baasuu keessa. askanni gaaroo askanni askanni dafi Maashaallah humna qabda akka. dafi askanni Jajjabduudha. dafi askanni ayyaa askanni yaa. Asirra naannoo malee malee. Naantu mukeemta. Tumarraa Muuza naantu mukeemta. Askanni dafi askanni haali tolaan askanni. Ee mamni jiru amma wayi san kennee fi jedhee kan biraa si bita kalaas. Kabiraa maal maalitti hima Khaalid? Isiidhaaf maal silaa inni sun natti hima? Waan ta'e natti hima. Kan murdaani ka kenne san kalaas ka biraa sii bita kalaas sun kennameefi jira waa as deegaa waan namaa kenne takka as kenni kalaas jettee namarraa fudhuun hin sirrii. Leesh kan taabati isiidhaaf hin finne naaf fidde leesh itti fadita sammeen hin fadhu irraa fuudhi kee fiti. Ati maal edda dura? Hayyi fiti. Kalaas ishee. Siin na aarse. Hayyee lolii nama. Lolti hin jiru kee fiti yaa'e. Tolaa kee fiti. Ka biraa sii bita ka san daranii. Kaalitiin fadhu waan sadaranii ka sadaranii kanaa bitu san isiif fadita bitteeti. Kana bitame maqaa kiyyaan bitame san kee fiti. Hayi tola. Mee amma osoo Haali ta'e. osoo waan waan asii fidi san caalaallee guddaa ta'e yookaan maallaqa yookaan daakuu guddaallee osoo ta'e akkamitti diddamee Waan fadhe haa ta'u malee daawwisa nu ta'uu nu beekanii kaartoon wanti keessa malee addan baasanne. Akkasumatti mul'isuu malee adda bantee nangas waan keessa jiru beeku waan keessa jiru kaalitti. Akkuma akkuma jettetti mammaakti beektaa? Maal jettee mammaakte? Ogguu isii mammaaktu karaa fe'ee raftee jetti. Eenyu rafe jaartee rafe urjiin hin rafne. Urjii wayi raftee anaa rafee duuba. Hin rafne jaartee rafe malee wayi rafee karaa fee hiriira raftee hoggattu. Osoo dhageettu raftee jetti. Osoo dhageessu. Akkas jechuun maal jechuudha? Waan raagiddu waan nama qabsiisu daa'imummaa kanaan waan nama qabsiisni kayya fiji kayya kaali kaali kayya tu osoo taphachuu jiru lolli dhufu deeman argutu jira kayya waan naa fiddi kayya fiji. Dhagee waan akkoo jetti sitti hima. Akkoo ta'e la fiddi kayya kayya kaalitti. Ashama lolin kaa ishbak maal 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 sirratti jiisa. Kayya fiddi dura akka dura fiddu dura gabittu. Maal sirratti Kayya mee namni ammas ta jira. Karaa fe'ee raftee jechuun maal jechuu beektaa? Kayya. Hiika isa sii mara. Natti ni mina kayya. Nama rafe nama rafe. Dhagahi wallaahi hiika sii hima. Nama rafe. Hirribaa nutti hin kaasinaa. Kadeeme nutti yaaminaa. Nyaata nyaata nu jalaa fixa jechuudha. Warri dhaga'u qofti haa nyaatee quufee rafu. Karaa fi kalaas ittiin kaasinaa qoqqoosan. Bara jamutti hin jee. Atillee raftee jennaan. Botaa kee taa'e. Qaali kee achi deebi. Atillee raftee Achi deebi kee. Achi achi dhaqi achi dhaqi. Taa'ee. Achi siqa siqinarra siqinarra. Ayyee. Hambi dabi. Saniifuu Hee. ati guyyaa ani sii kenna maal irraa kana kana waan gooti baattee teetti. Siin tuquti. Fatawaa. Achi deebi achi deebisi achi Hin deebisu. achi deebisi eeshama. Aa natti hima natti kanya. Abuutii sii kenna himaan si aarsa kana. Abbuutii bijinii kee beeku naa kan. Ijoolleen abuutii ma nyaatti na. La la fiti haali fiti. Tolaa fiti haalitti. Ijoolleen abuutii ma nyaatti abuutii nyaatu wayii. Aboo tolaa fiti gaama. Abuutii ma nyaatu ijoolleen. Naariin ijoollee yoo bootte abuutii ma kennanii beeyyee. Ee qabire. Ani nyaadha laa yookaan. Ni nyaadha. Ati fi maaf fidattee homaa hin nyaatin. Qaalii ta'uu sanii miti natti ni baasta moo natti ni mul'istu moo natti mul'istu. Qaalii natti mul'istu. Qaalii yoo natti mul'istu. Borsii bita kanas. Hayya hayyee. Takka naatu deema hayyee hayyee fadhu kanumaa jechuudha duuba akka nama waan jirtu kanaaf jettee urjii urjettee naa. Alla booda maqaa kiyya naa. Meetee meetee nuun dubbite. Hayyee. Na dhiis na dhiis qaalii na dhiis na dhiis qaalii na dhiis. Kottu. Kottu. Mashtish. Kottu. Kalaas hin fadhu. Wallahi kanas kottu. Kottu taa'ee si. Amma aartee jechuudha. Ee aaree hin jire. Hin beeku kanas Akka aaree sirraa badda buutii nyaatu xiqqoo. Waamumannee osoo haalli hin fadhu kanas nu kan egaa. Kalas Nu garsi waan agarsiisu deemtu agarsiisi. Kalas. Ati jechuun nan jaalattu bara. Akka ati nan jaalattu takka na galu jirti. Silaa na jaalatti waan fidde san akka fidde Anas san hin jaalanne hojii. Anas hin jaalanne. Jaalattu Anas espaasa. hin jaalanne. Bani har'a. Anas hin jaalanne. Lubbuu natti guraarin. Bani irraa. Sin laa malee bani. Si bira taa'ee si agarsiisa. Kottu. Anumaa achi kan lubbuu naa fiddanii. Yes! Yes, yes, yes. Karmeellaa kee ijoollee teetii geessa. Kun. Haa argan kun. Tamam. Kosi jedhama. Saa imaamata haadharra imaamata kee hunda narratti agaran akkam naan jaalleero. Imaamata keetti nu fadhee ta'a. Jaartiin ta'e argarte imaamata kee Asirri kana sigaa. dubbatti. Ati maal jettee tilmaamte yeroo dura? Yeroo Qubee duraa. qubee jettee tilmaamte? Qaaliin irra guddoo dha. Irraa irraa muriga. Irra si keessa. Wayi harka kiyya hin jiru baraniin tumummaan huqqattuudha akkam. Huqqattu. Yaa salaam boroo irraa sitti. Qaaliin irra guddoo banna kaate. Ani kaadhee isin na kaate bara. Boroo irraa sitti keessa kaas. Qaaliin laale waan waan irra babal'ootu kana bittee harka dhoottu asa. Duuba hin jirtu waan si godhu. Yaani tuma qiyaasa kiyya beektu tuma yaani irraa murtee xiqqeessa. Laala kun amma keessa Amma bayan kun asii bakka- keessaa bayan. Bakka lamaa baasa. Asii illee keessaa bayeetiin xiqqaata kalas. San booda sapiraayizii ajaa'iba ta'a. Deemee sapiraayizii Ati maal ajaa'iba. fayyadamta? Waan ana waan akkana na kan nuti himtu jennee haa. Amma gara Kanaaf hin jiru hin galatoomu hin galatoomi hin galatoomu tu Fit fit fit. fit. Deemi hin galatoomu kan irraan baafadha gaamu irraan baafadha jira ana irraa baafata. La si cibu kana Fidi waan ati naaf kiyya. deemi anaatu turraa baafata. Galatoomi jettu malee fidi waan kiyya. Way inni maal ta'e si lusu waan dura. Fida sasa kaadha. Maala? Toona kana keessa kaadheetiin boru irraa baafadha anaatu irraa baafata. Hin galtu harka irraa akka kaadhee. Akka ofirra baay'ee. Lukkuun hin jirtu laal hin jirtu wallahi hin jirtu. Cabe. Haa cabu dhiisire. Laa hin cabe. Isumaa wanti ta'e. Halaas. Haa nyaadha yee. Nyaadhu laati. Hoogaas ifii fidatte duraan nuyi mana. Hoo nyaadhu. Wallahi sii fide Ari wallahi. tura nyaadhu. Wallahi nyaadhu kiyya halas fixeera qaala kiyya. Haa. Achi halaas booda fudhachisi haa. Hayi abbuutii akkamitti godhan? Deemnee dura. Karameellaan fedha. Ijoolleen abbootii karameellaan nyaatti jechuudha. Haala suuqarraan sirna haara wanti ani fadhu waan akka akkanaa kana fadhu jiiniti. Takka akka biratti asii jiran waan biratti. Jaayisa. Kana boru irraa sitti keessa jira. Haalli boru maali? Boru irraa sitti keessa duuba amma deema. Kanaaf urjii waan isin jedhu dhageessa. Urjii waan isin jedhu dhageetta. Kanas amma kana booda. Sani sila sila amartii si fida beekta. Yaani maaf dirree walumaan? Sa'a amartii Laa laa amartii amartii yeroo si fidu amartii jechuun akkanatti si fida ree. akkamiin as Seera guunnee seera shari'aa keenya guunnee akkasitti amartii fi wanni silaa dhufuu qabu dhufa malee. Qaalittiin har'aa hojjetu isa. Intaalaa dhiisii yoo feete raftu yoo feete dhageettu. Yaani bar hoggatti mana kana hoseetti barni hinaafti maaliif akka lolti? Bara akkana nyaara kana butteela saalaa afaan saulii biiga fiiti. Akkana Maa ati nan dhorkee duuba hin dhageen amma dhagee salaama godha deebisee takkaatti. Dhagee salaamata godhee dhufa. Ni salaamta. Yoo. Jirtu. Achi dheeyta. Eega. Bay akkanumatti ulaa manaa kana bay ilaali mana kana seeni hirriba keeti. Karaa satti kan Ganamni dalagaadhaan hirriba keeti. Isiin Wal wal beekni wal beekni isiin ni beekta saati. Bal isiin amma hanguma xiqqoo akkana godhatti malee booda kennatti bar. La isiin ni beektaati. Wal beektan. Beektan. Wal beektan. Eenyu isiin? Jaartitii jedhe. Eenyu jaarteeti? Qaarri afaanillee akkana jisin daali. Eenyu jaarteeti? Isii isaatis jaartitii jedhe. Qaarri eenyu jaarteeti? Isiin jaarteeti? Yaani jaartitii miti. Jaarteeti miti. Jaarteeti miti. Leesh. Halas jaarteeti miti. Jaartii jaartiin alatti nama hiitee jechuun akka namni shaarra galgootu. Gorsa ilma namaa si gorsu. Isiin sitti aartu malee Atti naari. ati naari. Beekan jettu. Maali namaa miti. Isiin namaa namaa miti. Isiin kawaan isiin fuula baadiyyaa kan biraa. Maashaallah. Way na fuutee reemu duraan jechuun na jaalattaa miree na fuudhuudhaafis yoo ta'e gaafuma na fuutee galteemi ni kana godhatan san booda waan dubbattu dubbattu malee ammaan tana jaalatte akkuma jirtu jibbaa jira naafetiin kun wal jaalachuu caala isiin barra wallaahi alhamdulillah baruu jindiirummaa isii manuma namaa as teessee hayi maal taate gana boo isii gana mana burqaas keessaa isii baasa. Nama wayii sitti dhiisaare. Sitti dhiisaa. Mashaakila gootuu wayii fedhaa. Beekaan jettu mushaakila hin godhu. Mashaakila wayii si godhaa. Yaani jaarteetti kan jaalatta sanii firee akka namni si Siis jaaladha wayii siis jaaladha. Qaatiin jaalatta. Siis siis Akka jaaladha. irraa wanti tana afaanis hin kaayinan. Afaanis hin kaayin osoo afaanii. Bari hayi ilmaan qabdaa bari irraa maal ta'e? Ilmaani ilmaanii fi jinni si odeessa boon duraa osoo afaanii. Amma Ati taa'ii. waa'ee isinatti Isiin si ajibbi. Kalas waa'ee isin osoo afaanii afaan kee qabadhu sinarra. Kalas taa'ee. Waa'ee isinatti dubbatee kalas osoo afaanii. Maal teessaas taa'ee maal isinatti faastama maali? Na biratti si dhaadda. Na biratti si dhaadda. Nam tokko gaafas jaalatu nama si dura jaalachaa ture hogganii fi barisiisan waa akkana akkana seenaa isii hojii dabarse gaafa dubbachuu eegale tamaam ni jaalata nama sana. Wayin gadise irraa hiitanii haa ni kumaa maal irra jiru maalonni biraa irraa buusta. Afaan kee irraa waan akkanaa kan dhageenye. Akka dhageenye jaaltii yoo qabaatte gartee ni goota waan isin jee yoo jaaltii hin qabaanne hin gootu yoo na jaalatte ni hiita yoo na jaalanne hin hiitu ture. Kalaas kan nama dubbii. Yaani haga agi isii gadhiisutti si fuudhuu danda'u si. Na fuudhuu hin dandeessu na fuudhuu hin dandeessu waan takka. Ganaa maqaa kiyyaa gartee akka naan dubbisnee si godha yoo barbaadu ta'e. Akkam jechuun jirta wayin an jiru haalitti na dhagaye yoo sin fuudhaa jette tamaam boru ganamni kana gochuu dandeessa. Waa'ee isin jiru godhu jalqaba irratti yoo sin fuudha jette isirraa ni kaabusuu qabda. Nikaa isii qabuusi. Ee ni hin ta'e. Yaani isii irraa yoo nikaa buusin si fuudhuu hin Hin danda'u. dandeessu. Akkamiin? Hin dandeessu kalaas gaa anaa jee hin fadhan masaanuu. Ati isin lama. Masaanuu hin fadhan. Isiin si. Naatutu masaanuu feene. Sitti siin ta'a. Wayin achi kun siin ta'a jira. Osoo beektu na bira dhuftee mitu. Eenyu? Osoo beektu eega wal jaalannee mi? Osoo Akka beektu. jaartii qabu beektu. Osoo beektuti mi? Eega. Isiif jechaafis jaaladhe ammas jechuun waan ani godhu siin jee godhu qabda. Kilmaadha. Na jaalatta waan asiin jee waan fedhe haa ta'u. Tamaam na harkachuudhaaf waan ani godhu siin jee godhuu qabda.